Akkam nagumaa jirtan lammiituu tanarra faagoo jirtan, Kanaadaa jirtan, Astooraalaa jirtan, Ameerikaa jirtan, Jiddallee jirtan dammaqooyi. Qilleensarraan seequu nagaan koo anaaf yeroo hundumaa yoomumaa yoomumaa. Akkam nagumaa fayyumaa an fayyaan qabaa kan yaadu waa'ee keessanii waa takka uumaa yaadinaa wal dhabnaa jettanii wal nu haa agarsiisu ijaan rabbiin guddaani. Anyway, diyaaspoora irraa tuqamtisa. Maaliin jee maali? Ameerikaa, Kanaadaa mee eenyuuf dhiifti? Mee ani immoo diyaaspooraa qofaa miti, ani baqattoota illee ni jaalladha. Akkam naa jirtan warri Jabuutii, Keeniyaa, Somaalee, Kaayiroo jirtan? Akkam nagaa naa qabdanii? Nageenya kiyya bakkuma jirtanitti isin haa dhaqqabu. So ati immoo diyaaspooraa si haa baasu haa? Haa, ati faanota wajjin. Si haa baasu haa diyaaspooraan. Kabajamtootaa fi hordoftoota Carcar Vine beekaa waliin nuti quufa dheetii bakka jirtan hundinuu, bakka mana keessan teessanii biyyoota adda addaa irra jirtan hundinuu nu hordoftan, waan isin irraa turreef hedduu dhiifama jechaadha. Haalota takka takkaatu nuuf mijaa'anii fi saniif bakka jirtanitti akkam nagaa keessanii bifa ja'amu sirbaan dhaam sirbaan isinii ibsanne sanii fi egaa. Sin harkaa bara. Sin harka. Tagizee hunda akkasiin ulaaltu san sin harkaa dhiifama haalanaa. Dhiifama. Kanan ta'e irree akkanatti naarirree. Girra naarirree. Girra naarin. Dhiifama, please. Jaaladheetii miti barkaan hin bade. Please, natti naarin gaa. Anyway, isinirraa turuu keenyaaf, baduu keenyaaf dhiifama guddaa isin gaafanna. Jechuun waan isin jechuun illee hin qabu. Namoonni baay'een isin yaadnee jirra gama keessaatiin, gama peejii Carcar Vine irraa warri nu barreessitan hedduu galatoomaadha, hedduu ulfaadhaadha. Nu wajji jiraachuu keessan, nu jaalachuu keessan, nu hordofuu keessan, nu mul'isuu keessaniif hangana takka bakka nu qabdan jennee wallaahi yaadnee hin beeknu. Garuu galatoomaadha, garas nu balleessanii imimmaanis nu fiddanii turuu keenyaaf garuu hin boonyu. Har'aaf hin boonyu. Inshaallah fuulduratti boon keenya nu oolamu jaalalti san akkanuma yoo fufte jechuudha. Maal goote isaa akkana goote? Imimmaan. Imimmaan. Imimmaan kee imimmaan imimmaan iyyee imimmaan booddee jira. Kanaafuu akkanatti haala kana yoo itti fuftan nu maraachuun keessa hin oolamu jaalalaan. Wayi Oromoo nama numa jaalatti. Jaala barbaaddee si deema. Oromoo. Wayi Oromoo. Kabajaa barbaaddee si deema. Oromoo. Fuudhuu barbaaddee si deema. Oromoo. Olla galuu barbaaddee si deema. Oromoo. La ilaha illallah, wayi Oromoo, wayi Oromoo. Umriidhaan duraanuu bara eebbifamne xiqqoo. Wayi Oromoo. Karoonni kanaan xiqqoo. Ayyi haa ta'u. Gamanumaanuu boonyeemi fixattee sirraa bee. Fixadheen. Sirraa bee. Rabii. Harkaan firraa baasee sirraa ba'uu baate. Waan biraa fakkeesse. Akkana akkuma of keessa kaa'e akkasi. Ahaa. Akkasaniititi maaliif akka banne anuun badhaasaan na bachiise, isaa waliin haasaa maaliif akka bannetti. Anas bachiise? Isaa. Yaa, wanni bachiiseef waan haalotuma waan biraa osoo hin ta'e waanuma isinittiin dhufnu tokko tokko haala mijeessuu fi yeroo dhiyootti ammaan tana diraamaalee gaggabaabas dhiyeeras tokko tokko isin biraan keenya jennee yaada qabna. Dhugaadha, yeroo hedduu promise akkana seennee bannaa, garuu rakkinni yoo dhufe malee isinirraa wanni adda nu baasu yoomillee hin dhufus hin jiraatus. Xiqqoo haalli nu mijaa'u dhabiinsarraa fi waan ta'eef jecha guyyarraa osoo isin hojii wal arginee diraamaaleen itti daddaleennu irraayis baratanii ittis bashannantanii jaalli teenya yeroo hunda akkasitti jidduu osoo jiraatte illee nutti tola. Akkasaniiti chaanaala haaraa qabna. Hai, mucaa maamila keenya san dhufe. Keef? Nagaa qabdaa? Harka na fuudhi gaa. Iskiriinuma keessaa si gabbaasu. Gabbaasu? Callaa. Maal taate? Bara mucaa maamila keenya akkasii nu fedhu san. Oowwaa itti kee ilaalle yeroo qabbantee seente xiqqoo. Jaaketa baafata. Akkanuma jechuun bara. Jaaketa ati jaaketa biraa Tasgabbaa. Rabbii jii tasgabbaa, maal taate? Kaameeraa ture jirra. Kaniin dhugeetiin Callaa. Kaniin dhugeetiin dhufee dabaluu waan taane namni. Aboo inoo baasneet kineen. Gamanumaanuu chaanala lammaffaa chaanala keenya holqa beekumsaa yookaan holqa barumsaa yookaan holqa barnootaa jedhu editingii akkasumas appilikeeshinoota garaagaraa irra barsiisuu irratti argamaa kaameramaan editarri keenya ifaan isin ifaan beektan malee silaa ifaa beektan nu hunda dhiiftanii ifaa jaalattan. Mee kottu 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 kottu. Nu hunda dhiiftanii ifaa jaalattan. Kottu kottu. Akkuma kaameraa duuba jiran ni sodaata, kaameraa ganda isaanii kaameraa fixe, so kanumaaf sodaata sirra ilaalina. Ijoollee achirratti ifaan. Ifaan viidiyoo waan hedduu isin barsiisa, hordofaadha. Sanillee channel keenya like, share, subscribe godhaadha. Garuu viidiyoon kun akkuma isin biraan geenye yaada keessan, garuu maaliif akka banne sirriitti iccitii keenya baruu barbaadan keessaan nu dubbisaadha. Maaliif akka banne iccitii dhuunfaa qabna. So haalli biyya baqaa kunis waa hedduu takka. Garuu namoonni akka nuti banne nu hubachuu feetan sirriitti viidiyoon osoo hin ta'in gama keessaatiin waliin haasa'uu dandeenya. Peejii Carcar Vine, Instagram, Telegram, akkasumas Facebookaan, Twittera dhuftanii Carcar Vine jettanii nu dubbisuu dandeessanii. Akkanatti ilaal deeraa afnee timraabsaa hundaa jira. Yoo dhuftanii jimaa isiniif harawaacinee akka ajaa'iba irraa haa gootanii qamatanii rakkoo fi balloo hojii haasofnee adda baanaa. Ammallee adda ba'uuf deemnaa. Galatooma, ulfaadhaa isin jaannaa. Turtii gaarii isiniif haa ta'u, nageenya keessan haa baay'atu. Magaan walloo kan faayamtee deemtu kophaa isii daakuu wal baradheen gaafadhee makaasee haftee qabdu uumaan badhaafamtee waa cufti ishii raajii miidhagnis.